بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Hordoftoota keenya jaalatamtoota Rabbiin fuula lafaa kanarratti isin jiraachise. Salaamullaahi alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ergaan nuti irraan tana isinii dabarsuu deemnu fadlul ilmi wal maal, sadarkaa caalomminaa ilmiidhaa fi qabeenyaati. Ilmii fi qabeenyi kun wal gitammoo waliin gitan waan jiru irratti, tarii wal qixxaawa wal ni qixxaawanii, miizaana kam irratti yoo mazzanne wal qixxaata waan jiru isiniif laaluu barbaada. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waa'ee fadlii ilmiidhaa caalchisee guddisee dubbate. Nabiinis akkasin nuu dhaaman. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa caalommina ilmiin qabdurraa ilmii tana akkan an sii dabalu, rabbi zidnii ilman warzuqnii fahma. Yaa Rabbii kiyya, beekumsa naa dabali jii na gaafadhu jeen nabiin Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa. Dubbiin tun dubbii ajaa'ibaati. Nuti yoo akka nuti rabbi zidnaa ilma warzuqnaa fahmaa jennee, akka nuti ummanni fuula lafarra jiran kun Rabbiin nuti gaafannuuf, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa karaa nuu godhee beek. Beeki, dubbiin dubbii salphaadhaa miti. Hayyee, ilmiin erga nabiin akkasitti duuba Rabbiin akka na kadhadhu jeenii kadhate, waan isii waan akkamiiti? Abi Hureyraa yoo kan lallu taate, radiyallahu anhu wardaa, agabaasaa gaazixeenyaa nabii, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa kana yeroo muraasa nabi bira taa'ee barnoota barateen keessatti ahlu suffaa ture bar, barandaa nama galu ture, miskiina. Walaakin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sababa inni ilmii Rabbii ol kaaseef, boodarra Rabbiin isa achii isa oofe, bulchaa biyya Madiinaa guutuu Rabbii isa godhe. Gaafa bulchaa biyya Madiinaa ta'e, Abi Hureyraan maal jee ni beeytanii? Yaa Abi Hureyraa, Abi Hureyraa ahlu suffaa duraan galaa ture, kaswaa waan suwaakkatuun hin qabne, waan dibatu kan qabne, har'aan tana walaakin hinoo sooftiidhaa fi shaamboo fi dhiqannaa kanaan dhiqata mootii ta'ee. Maaltu akkas isa godhe? Darajaa akkasii maaltu isaaf wanne? Ilmiidhaa beek, ilmii Rabbiitii beek. Ilmiin Rabbii erga keessa sadarkaa nama goote. Mi'a seenuma sahaabotaa keessa Aliyyi ibn Abi Xaalib maal jedhe? Aliyyi ibn Abi Xaalib hoggaanii fi waa'ee ilmii irraa haasawu. Radinaa qismatal jabbaari fiinaa lanaa ilmun walil juhaali maalun fa innal maala yafnaa an qariibin fa innal maala yafnaa an qariibin fa innal ilma kanzun laa yazaalu fa innal ilma baaqin laa yazaalu. Shuuf yaa akhi, gallaa dhimee dubbii tana. Dubbii ajaa'ibaati. Radinaa qismatal jabbaari fiinaa. Radinaa, nutiin kuni jaalannee fudhanne, qismatal jabbaari fiinaa, qooda Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa ilmiidharraa nuu kanne fudhanne, jaalannee fudhanne. Lanaa ilmun walil juhaali maalun. Nuuf wanni nuti qabnu beekumsa jee duuba. Nuuf beekumsaa jira. Juhaaltota, wallaaltotaaf immoo qabeenyaa jira jee. Laali, dubbii farqii tana gallaali. Farqii warra qabeenyaatii fi farqii warra ilmii Rabbii kana gallaali mee, dubbiin dubbii jabduudha. Warri ilmii Rabbii qaban kanzii qabanii beeki, dahaba, warqii zalaalam jechuudha. Walaakin qabeenyi kun innal maala yafnaa an qariibi. Innal maala, qabeenya kana yaa ka qabeenya tuullattee deemtu, qabeenyi kun si biraa deemaa beekadhu. Yafnaa an qariibi, yeroo xiqqootti si biraa deemuu ta'a. Immaa si biraa deema, immaa isatu si biraa deema. Wahuma lama beeki qabeenyi. Takkaa duutee du'aan biraa deemta, isa dhiiftee, dhaaladhaa dhiiftee. Dhaalaan si booda dhufu si dhaaluu kun immoo qabeenya kan kee kana yoo barbaade waan haraamiin dalagee, yoo barbaade waan biraatiin dalagee, atii huukatti gaafatamtu si taasisa jechuudha. Of eegaa warri qabeenyaa, dubbiin abbootii qabeenyaa laallatti. Warreen dubbiin ilmiidhaa hojennaan fa'innal ilma kanzun laa yazaalu. Ilmiin duuba gandaa deemtus, biyyaa deemtus, akhiraa galtullee si wajjin deemti, akkasitti beeki. Warra ilmii ol fuudhee Rabbiin sadarkaa isaanii ol fuudhe Rabbiin haa taasisu. Sadarkaan ilmiitii fi sadarkaan qabeenyaa waliin qixxaatu. Ja'altal maala fawqa ilmi jahlan la'amruka bil qadiyyati maa jahiltaa jeen bara. Ja'altal maala, atiin kun bar horii dhagoote, fawqa ilmi, sadarkaa ilmiitii olitti qabee horii gooteeti horii kana naanneessaa oolta. Wallaahi, murteen ati murteessite murtee sirriitiin. La'amruka bil qadiyyati maa jahiltaa jeen. Ati wallaala honga kan kee honga geerraahi murtee akkasii san murteessite jeen. Murtee akkasii murteessurraa illee of haa eeynu. Waleeyyan keenya jaalatamtoota kabajamtoota, ilmii haa lafaa kaasnu. Qur'aana Rabbiitii fi hadiisa nabii haa lafaa kaafnu. Warra Rabbiin Qur'aana fi hadiisa ol kaasee, Rabbiin sadarkaa isaanii ol kaase Rabbiin haa taasisuun isiniin jaa. Waan na dhaggeeffattaniif hedduu galatoomaa. Ma'assalaam, ilal liqaa'in aakhar. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.